الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. تاريخ بدء النبوة ونزول الوحي. كن تاريخ نبيما الرسول صلى الله عليه وسلم جلق في ونزول الوحي، وحي بؤو جلقبو تاريخ إسا دبنا. تلك هي قصة بداية النبوة. تلك إسين سني قصة، قصة dhaggeeffadhu yaa namicha seenaa rasuula rabbii barattu. بداية النبوة، jalqaba nabiyyummaa isaaniitii fi ونزول الوحي، wahyiin akkan itti bu'ee argitanii jalqabame jechu. على النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ترتي غرتي، لأول مرة، أول درا غرتني كدف. وقد كان ذلك في رمضان. galgalli gartee qur'aanni rabbii jalqabee bu'uu jalqabee galgala gartanii ramadaanaati, في ليلة القدر، halkan laylatil qadriiti jechuudha. Akkuma rabbiin qur'aana keessatti dubbate، إنا أنزلناه في ليلة القدر، akkuma rabbi jedhe sanitti jechuudha. Kanaan rabbul aalamiinaan subhaanahu wa ta'aalaa argitee jalqabee qur'aana rabbii gartee buusuu. Rabbiin guddaa waan jedhe: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، ji'a ramadaanaa keessaa، الذي أنزل، ka buufame، فيه القرآن، qur'aanni ka keessa buufame ji'a ramadaanaati. Akka kabajamaa lamaan waliin barbaadu rabbi. Ilaali yaa jara keenya, wanni akka gaariitti gannaa hubachuu qabdan, akka rabbiin ummata barakaa isin godhee, ummata khayriidha، أمة نبي اختار الله تبارك وتعالى من بين الأنبياء والرسل. Yoo nabiyyii keessan laaltan, nabiyyii nabiyyootaaf imaama ta'ee salaachisu rabbi isinii kenne. Yoo qur'aana keessan laaltan, qur'aana tawraatii fi injiilii fi zabuuriin ajaju ka jara kana nassakee shaare kana rabbi isinii kenne. Yoo gartanii argitee ramadaana keessan laaltan, qur'aana rabbi gartanii ji'a ramadaanaa keessa buuse. Yoo gartanii qur'aana laaltan, halkan laylatal qadrii gartee rabbiin gartee ramadaana keessa isinii kenne. Qur'aanni ramadaana barbaaddate, ramadaan illee qur'aana barbaaddate jechuudha. Kanaaf rabbiin aayatamma dubbanne biratti jechuu: شهر رمضان، barjiini ramadaanaa kabajamaan suni، الذي أنزل فيه القرآن، ka qur'aanni keessa buufame sanii barje. Ayata biraatto: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Inuuhu halkan keessaayyuu halkan laylatal qadriiti barje. وقد أفادت الأحاديث، hedduu garteenuu bayyansitee jirti hadiisowwan، الصحيحة، sahiha taate، أن ذلك، halkan gartee gaafasii sun، ليلة يوم الاثنين، halkan laylatal isnayniiti jechuu، قبل أن يطلع الفجر، utuu fajriin hin bahin duraa rabbiin gartee rasuula keenyatti nuu buuse. وحيث إن ليلة القدر، halkan laylatal qadrii ammoo isiin sun، تقع في وتر من ليالي العشر الأواخر من رمضان. Ramadaana hundarraa halkan qarii keessa dhufti laylatal qadriin jechuu bar. Halkan 21, halkan 23, halkan 25, halkan 27, halkan 29 keessa eeggatta akkas jechuu. Kanaaf وقد ثبت علميا، haqiiqaa ilmiitiin sabatee jira، أن يوم الاثنين في رمضان من تلك السنة، ramadaana kamuu gartanii amata sanirraa، إنما وقع في اليوم 21 من رمضان، 21ffaa irratti argame، سنة 41، amata 41ffaa، من مولده صلى الله عليه وسلم. Guyyaa dhaloota isaaniitii irraa yoo qabdee lakkoofte, amata 41ffaa, halkan 21ffaa ramadaanaati argame halkan laylatul qadriiti. وهي توافق اليوم العاشر من شهر ربيع الأول. Agartee توافق، gartanii ka isiin waafaqtu halkan sun، اليوم العاشر، guyyaa 10، من شهر أغسطس، من شهر أغسطس jedhan، sanata 610 miilaadii gartee nabi Iisaan ol fuudhamerraa 610tti. وكان عمره صلى الله عليه وسلم، umrii rasuula rabbii gaafasan، إذ ذاك 40 سنة. Ji'atti yoo lakkoofne agartee amata 40 guute jechuu، صلى الله عليه وسلم. وستة أشهر و12 يوما، ji'a jahaaf guyyaa 12. وهو يساوي 39 سنة شمسية، waggaa 39 akka ji'aatti yoo lakkoofne, ji'aa fi aduu jiraa miti, ji'aa fi aduutu, yani ji'aa fi aduutu jira. Ji'a kanatti 40 guute. Lakkoofsi ji'aa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lakkoofsa nuu godhe lakkoofsa ji'aati jechuudha. Argitee, maal jedhe aayanni Quraanaa yoo kana fassaru? إن عدة الشهور 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، guyyaa Rabbiin samaawaatii fardii khallaquu lakkoofsa ji'aallee isinii khallaqee taarikaa wajjin isinii kenne, akka hayaata keessan tolfattan, akka jiruu teessan beektan, akka umrii keessan lakkoowwattan, akka gartanii gama akhiraa deemaa jirtanii of beektan Rabbiin gartee ji'aa wajjin isinii kennee bar jeen. Kanaaf agartee ji'atti yoo deebine amata 40 guutuu, ji'a jahaa fi guyyaa 12 qaba ofirra. Gara aduutti yoo deebine, lakkoofsa aduu sun gartee wanni gartee maxaali'a waan laalamu jira. Kun amma isin ilaalchisu, lakkoofsa ji'aatiif lakkoofsa aduu akkatti lakkaa'antu jira. Kana gartanii duuba وثلاثة أشهر و22 يوما، warri sana beeku ni hima. Kuno ji'atti yoo ta'e 40 fi amata 40 fi ji'a jahaa fi guyyaa 12ti je. وهو يساوي walqixxaawaa bar yoo aduutti deebisan 39 سنة، waggaa 39 fi ji'a gartee sadihii fi guyyaa 22 je. فكانت بعثته على رأس 40 سنة، amata 40 gartanii guutuu shamsiyyaa irratti taatii yookii gartee qamariyyaa irratti jechuu isa. Lakkoofsi rakkoon qabu, amata 40tti rasuulli ergamuun hadiisaan sabatee jira. فترة الوحي ثم عودته، فترة الوحي، fatraa wahyiin turee، ثم عودته، eegasii deebi'e irraa dubbanna jee amma. وكان الوحي قد فتر وانقطع، wahyiin gaafa duraa bu'ee achumaan dhaabbatee barje. وكان الوحي، wahyiin قد فتر hin ture. Fatraa jechuun zamana xiqqaa wayii tokko ji'aan lakkaa'amu yookaan torbaniin lakkaa'amu. وانقطع ni citee بعد أول نزوله في غار حراء، akkuma gaara Hiraa'atti dhufee rasuulli na hagoogaa jedhanii iqraa qaraanee علمك maal jedha Rabbiin? علم الإنسان ما لم يعلم jeemi achitti dhaabbate jechuudha. كما سبق، akkuma dubbannee dabarsine. ودام هذا الانقطاع أياما، guyyoowwan hedduu ture. وقد أعقب ذلك في النبي صلى الله عليه وسلم، ammoo ni argamsiise dubbiin sun. وقد أعقب itti argamsiise، ذلك dubbiin turuu sun، في النبي صلى الله عليه وسلم ergama Rabbii keessatti argamsiise، شدة الكآبة argitee akka yaaddoodhaa fi والحزن cinqii itti argamsiise. ولكن المصلحة، haa ta'u ammoo maslahaan، كانت في هذا الانقطاع، maslahaatu keessa jira cituu kana keessa. Silaa takkaa Rabbiin waan tokko murteessine, waan tokko hin dabarsine amri إلا وفيه مصلحة، maslahaan keessa jiraatu malee. Anaaf sitti waan biroo ta'uu mala. Amma fakkeenya kitaaba barbaadan dhufe, waan waggaa meeqaatama gartee kadhadhee achi fiigee as fiigee ulamaa'iidhaa kitaaba wayii galchuun qaba jedhee cinqamaa jiru, Rabbi ka'ee fide, argadhu gaa kunootiilaa jedhee, kitaaba makiinaa shan waan takkaa taarikatti hin argamin, makiinaa gurguddaa fe'isaa cinatti jedhan kana, makiinaa shan kitaaba argan. الله أكبر. Waan takkaa taarikatti argameen beeyne Rabbi fuudhee nu argamsiise. Eega argamsiise immoo maaliif nuun galcheenne gaa yaa Rabbi jennee asitti gubannee asitti cinqamnee, isinis naa wajji cinqamaa jirtan. Kanumaa wajji mee qoyate suutumaa wama keessa jira, hikmaa keessa jira. Anamma akkan laalutti hikmaan guyyuma kitaabni bahararraa naa bu'e qaxxitaa dhaqee bakka hundaa kutaa keenya Oromiyaa irraa jalqabnee haga Itoophiyaa guutuu gahutti ummata waliin geenyee, ulamaa'ii keenya dheebote, darasoota dheebote, ilmi itti facaasuu fi kitaaba gartee barnamni ilmoorra kitaaba jaallataa barnamni. Yaa ijoollee xiyyeessin waa quban qabdan. Kitaaba tokkitti irratti gartee namni 50, namni 70 qaraanee bar. Riyaada takkitti nama 70n qaraanee bar. Ijaan arguu dadhabnee harkaan akkana qabachuu, warqii qabachuu nuti taate, shufeerticha kitaaba san qara'u nam tokko harkaan hin qabatu. Jala teenyee gaaddisatti naannoo inni gurraan dhaggeeffachuu bichaa malee, daftara fudhannee irratti katabachuu malee, kitaaba harkaan qabachuu qaataanee bar. Kitaaba akkasitti namni beeku ilmoo tiyyarran jaaladha, wallaahi rabbi shaahida. Kitaaba akkasi gartee sila akka kiyya arruma galee raamsee ummata gammachiise, gab godhee gammachiisu. Laakiin rabbiin hikmaa isaatiif booddeerra namaa gala. Qaayidaan hikmaa isaa ammallee suutuma deemii namaan jedha rabbiin. Qaayidaan isaa maaliif na jalaa waa darba malee isa jalaa waan darbu kaa kiyya umriin gabaabduudha. Allahu akbar. Kanaaf agartanii wahyiidhuma qur'aanaa bu'e. Ati waan kitaaba dubbatta, kitaaba biyya namaa galchuu dubbatta, wahyiinuu torban meeqa ture? Yaa rabbii kiyya, sabrii dhaga akkasi gartee ammallee dafii nu farrajisiin jedhaatuma si kajeellaa sitti amanne. Gartee waan ati hikmaan hojjettu hundaahuu warratti amanee fudhatu yaa rabbi nu taasisii jedhaatuma eegasii gartee hikmaatu keessa jira je'eenii wahyiin kun citee turuun isaa sun je maaliifi jennaan, faqad dhahaba anhu raw'u, sodaan isaan cinqamaa turan sun agarraa gab jedhee aara galfatan barbaachisa. Watasbutu min amrihi, amriin isaanii sabbate akkatti qophaahanuu barbaachisa. Watahayyu'in liihtimaali mithli maa sabaqa hiina yacuudu, yeroo Jibriil dhufetti akka qophaahanii dura hawwanii dheebotanii, maal ta'e narraa cite gaa Jibriil amma hoo dhufee hoo gaa amma sodaa fixadheera, maal ta'e narraa hafe laata hamma jedhanii dheebotanii itti qophaahan tokko barbaachisa. Maaliif jennaan, waan tokko yoo gab jedhanii si buusanii jennaan rifattee gaggabdee sodaattee na haguugaa jettee baqatte, ammallee borganama si dhufte osuma baqattuu teessaa bara. Laakiin yoo sirraa kutanii bicuusii sirraa tursiisanii, gaafa sana qur'aanillee mi'aayee, yaa rabbii kiyya, mee eessa dhaqe gaa, maaliif hin dhufne laata jettii barruuhiin akkanaa bar. Ilmi namaa qaayidaa isaa akkasi gartee hamma isaan qophaa'anuu fi irraa dabre je. Waxasala lahu tashawwufu, akka isaan dheebotaniif, walintidaaru, eeguun isaanii akka millatanii gamaa gamana hin dhufne Jibriil ammallee jedhanii eeggatanuufi. Wa akhadha yartaqibu, eeggachuu jammaran kaa isaanis, maji'a alwahyi, ma wahyiin dhufuu eeggachuu jammaran. Yartaqibu, eeggatuu jechu. Maji'a alwahyi, dhufa wahyii eeggatan dheebotanii. Marratan ukhraa, yeroo biraallee gartee maaliif naan dhufne, naan dabaluu maa ayaticha dheengaddaa san jedhanii dheebotanii bar. وكان صلى الله عليه وسلم قد عاد من عند ورقة بن نوفل، waraqaa biraallee deebi'e kaa ilma gartee wasiila gartee Khadiija ka isiin bira geessite san gorfamanii biraa deebi'an. Ilaa Hiraa'a, Hiraa'atti deebi'anii bara ammas liyuwaasila jiwaarahu, ollaa rabbiitti zikrii godhuudhaaf deebi'anii, fi gaarihi, laga isaaniitti deebi'an, goda isaaniitti deebi'anii bar. Wayukammiluu maa tabaqqaa min shahri ramadaana, ji'a ramadaana sanitti gartee guuttachuudhaaf achi deebi'anii je. Falamma intahaa shahru ramadaana, hoggu jiini ramadaana guutamee dhumu, watamma jiwaaruhu, guyyaan isaan qaxaroo qabatan ji'a tokko tokko jenneemi, nazala, deebi'anii galanii, min Hiraa'a galanii, sabihata gurrati Shawwaala, ganama Shawwaal dhalatu deebi'anii galan. Liyacuuda ilaa Makkata, Makkatti deebi'anii ammallee hasba caadatihi, akkuma duraanuu barsiisan san ammasitti qophaahanii takka aara galfatanii ammallee itti deebi'uu je. Qaala sallallahu alaihi wasallama, ni jedhan ergaman rabbi, falamma istabxantu lwaadii, hoggun agartee laga takkana gabbu'ee. Istabxantu jechuun garaa walakkaa lagaa ga'u, laga Makkaa jechuu bar. Garaa walakkaa hogguman ga'u, ay dakhaltu fi baxnihi, agartee laga Makkaa gabbu'ee, yoo an gaara Hiraa irraa tabba isiin tabba irraa gabbu'ee laga walakkaa ga'u, nuudiitu, ni lallabame, natti lallabame jechuu bar. Fanadhartu, ni laalee, an yamiinii, gara mirgaa milladhe. Yaa Muhammad, maqaa kiyya dhageenyaanin ha jedhee gama mirgaa milladhe. Falam ara shay'an, waa takkan garree bar. Wanadhartu an shimaalii, gara bitaan illee akkana milladhe je. Lafa laalaa jiran isaa lafa barbaadan. Falam ara shay'an, waa takka arguun dhabee, maaliin akkana waamee ka'e. Wanadhartu amaamii falam ara shay'an, fuuldura kiyyanin laalee waa tokko arguun dhabe. Wanadhartu khalfii, gama duubaan laalee, falam ara shay'an, waa tokko arguun dhabee barje. Farafa'atu raasi, dubbiin gara oliitii bar, mataa tiyyan ol fuudhe. Fara'aytu shay'an, waayin ajaa'iban arge. Maali sun? فإذا الملك الذي جاءني بحراء، hoggu gartee an ol samaayii ol milladhu, kunoo gartanii taa'aa jira kaa, siree gubbaa taa'aa jira jedhan. Ibboo siree fudhatee dhufe adda immoo gadda qobaa dhufeemi, amma siree fudhatee dhufe agartanii. Bihiraa'a, ka gaara Hiraatti natti dhufe santu. Jaalisun alaa kursiyyin, ka taa'uun arge bar kursiyyii gubbaa jaan, bayna samaa'i wal ardi, samaa'ii fardii jedduu guutee dhufe bo kursii cabaq jedhee irra taa'e. Fajatastu minhu ru'ban, rifadheen ammallee jilbaan gadi kufe jaan, hattaa hawaytu ila al-ardi, haga harka kiyya lafa qabu tokkottan jilbaan lafa dhaye jaan. Fa'ataytu Khadiijata, fiigeen Khadiijaa bira dhufe. Faqultu zammiluunii zammiluunii, mee na haguugi arrallee, dassiruunii wasubbuu alayya maa'an baaridan, bishaan qabbanaa mata dhaga na naqi mee jedhan. Fadassaruunii, natti gad naqanii bishaan maxxe, fadassaruunii, na haguugan, wasabbuu alayya maa'an baaridan, bishaan gartanii qabbanahaa natti gad naqaniiti. Arrammoo maaltu dhufere? Fanazalatti, ni buute aayanni, yaa ayyuhal muddassiruu, yaa haguuggataa keenya, qum fa'anzir, ka'ii dhaabbadhuu sodaachisi ummata jahannamatti yaa'aa jiru kana, warabbaka fakabbir, guddisi Rabbii kan kee tokkicha isa agartee malee akka hin gabbaramne, wathiyaabaka faxahhir, huccuu kan kee qulqulleeffadhu, takkii shirkiirraa ummata fageessi, warrujza, gartanii sanamaa fi taabotallee, fahjur, irraa gori, duruu irraa gortaa jedhaniini bar. Allahu irraa gori, duruu irraa gortaa jedhaniini bar. Akkasitti gartee Rasuulli keenya alayhi salaam aayanni kun dhufee fi aga aayata shanaffaatti. Wadhaalika qabla an tufrada salaatu, osoo salaanni gartanii hin wajjabin duraa jee bar. Thumma hamiya alwahyu watataaba'a, wahyiini gartee ni oowwee wal jala dhudhufee bar. Wahaadhihi al-aayaatu, aayatattiin kun milletoon isii, hiya bad'u risaalatihi, rasuulummaa isaanii fidde. Nubbi'a bi iqra, iqraadhaan nabiyyii ta'aniiti, yaa ayyuhal muddassiruudhaan rasuula ta'anii. Dhaggeeffadhu, qissaan keessa si haa galu. Ka maali? Kaleessa kanuma isaanii bichaadhaa miire? Har'a hoo maaltu dhufe? Yaa ayyuhal muddassiruu qum fa'anzir, ka'i dhaabbadhuu namatti lallabiitu dhufe. Ka kanaan ergaman jechu namatti lallabuun dhufnaan ergama rasuulaa ta'ee beekadhu jechu. Wahiya, isiin suni, muta'akhiratun anin nubuwwati, nabiyyummaatu dura dhufe, isiin tun booda haftuu turte, bimiqdaari fatratil waxyi, haguma waxyii walirraa ture san. Watashtamilu alaa naw'ayni min attakliifi, taklifaa lama qabdi, dirqama jechu. Watashtamilu, wali qabattee jirti, alaa naw'ayni, gosa lama qabdi bar, min attakliifi, dirqama kenniturra, ma'a bayaani maa yatarattabu alayhi, waan agartee achi irratti walitti gartee tarattuba ta'ee dhufu, waan tartiiba ta'ee gartanii irratti sabatu san waa lama qabattee dhuftii jeen. Nawciin duraa sun, amma nawcul awwalu, nawciin duraa sun, fahuwa takliifuhu sallallahu alaihi wasallama, akka gartanii isaan dirqamni isaanirra kaa'ame, bilbalaaghi wattahdhiiri, dhaqqabsiisuu fi wattahdhiiri, sodaachisuudha himti. Wadhalika fi qawlihi ta'aalaa, qum fa'anzir jechuu keessatti. Fa inna ma'anaahu, hiikkaan isaa maali? Hadhiri nnaasa, sodaachisi ilma namaa, min cadaabillaahi, cadaaba Rabbii irraa sodaachisi, wanni isaan keessa jiruun sirrii miti jedhiitti himi. In lam yarji'uu ammaa hum fiihi, waan isaan keessa jiran kanarraa yoon deebine salphattan jedhiin, min alghayyi, jallinaa fi waddalaali, badii adda addaa irraa jechu, wa cibaadati gayrillaahi, Rabbi dhiisanii waa biraa gabbaruu, almuta'aalii, ol tahaa ka ta'e sana. Abbaan haqaa osoo jiruu dhagaa mukaa kennitanii gabbar. Wal ishraaki bihi, Rabbitti sharraksiisuu irraa yoon dhaabbanne salphattan jedhiin. Fi zaati wassifaati, zaata Rabbiitti hin sharraksiisina, sifaata isaatti illee hin sharraksiisina. Wal huquuqi wal af'aali, haqa gartee adda addaa balleessaa jirtanii of eeggadhaa. Hojii adda addaa karaa irraa baddanii of eeggadhaa jechuu, halaalaaf haraamni dhufe ka. Wa amma naw'u thaani, qoonni lammataa ammoo, fatakliifuhu sallallahu alaihi wasallam, bar gartanii dirqama ta isaan irra kaa'ame, bitaxbiiqi awaamirillaahi, amrii Rabbii isaanii jabeessanii eeguudha, subhaanahu wa ta'aalaa ka ta'e Rabbiin keenya, waliltizaami bihaa fi nafsihi, ofiifillee qat jedhanii gad dhaabbatanii ummatallee qat godhanii gad dhaabuutti ajajamanii bar. Liyahriza bidhaalika, akka argatanu sanaani, akka saniin argatanuuf, milkaawanuuf, mardaata Allaahi, jaalala Rabbii guddaa, wayasiira, akka tahanuufi Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam uswatan, hidhannaa, liman aamana billaahi, nama Rabbitti amaneef akka hidhannaa gaarii ta'anu, imaama akka ta'anuufi barje. Wadhaalika fi baqiyyati al-aayaati. Aayatawwan ittaantu santu agarsiisa. Faqawluhu warabbaka fakabbirii sanan gartu ma'anaan isaa maali? Khassahu bitta'dhiimi, khussahu addatti kopxeessi, qobaa baasii jabeessi, bitta'dhiimi guddisa Rabbii keetii, guddina isaa jabeessi ibsi jedhe. Walaa tushrik bihi fi dhalika ahadan ghayrahu, nam tokko akka itti hin shaarraksiifne Rabbul aalamiinaatti. Wathiyaabaka faxahiriinoo, walmaqsuudu zaahirri kuni jechu taxhiiru thiyaabi waljasadii fakkaata. Argitee, uffatas jismiidhas qulqulleeffachuun dirqama ta'uu ibse. Idh laysa liman yukabbiru Allaha, namni Rabbiin guddisuu qabu, wayaqifa bayna yadayhi, fuula isaa dura dhaabbatee Allahu akbar jedhu, an yakuuna najasan, najasa ta'uun hin malu, istiqdaaran, fokkataa tortoraa ta'uun hin malu. Kanaaf Rabbiin qulqullinaan na dura dhaabbadhaa, jismiidhaa fi uffataa fi bakka sanillee jeen. Akkuma gartee wali qabdanii fiqhii keessa qara'aa jirtan, ka ajaa'iba qara'aa jirtan, wali qabattanii walitti isinii dhaabbatte dubbiin khayriidha. Warrujza fahjur, fagaadhu gartanii sanamarraa jechuun ma'naan isaa ibta'id, fagaadhu yaa ergamaa kiyya, an asbaabi sakhaxillaahi wa cadaabihi, waan sababaa dallansuu Rabbii sitti tahee azaaba Rabbii sitti fidurraa fagaadhu jechuu. Wadhaalika bixaacatihi, xaacaa Rabbii godhuudhaan, wa tarki ma'asiyatihi, ma'asiyaa Rabbii dhiisuudhaan, wa qawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii ol tahee ammallee, walaa tamnun tastakthir, akkana jechuun maali? Ay laa tuxsin ihsaanan, tola tokko yoo namaa ooltu, turiidu afdala minhu, kasan caalu deebifachuudhaaf hin yaalin. Fi haadhihi dunyaa, duniyaa tana keessatti wannati khayrii namaa ooltuuf fuuluma Rabbiitiif haa ta'u malee, wannati nama qaraasiftuuf Rabbii jecha haa ta'u malee, damooza kaffalamuudhaafi gaarii haala gaariidhaan immoo waanan ta'abe kana naafa deebisanu, liqii kana yoon kenneefis dachaa godhanii naafa deebisanu kana hin yaadin. Yoo tola ooltu Rabbumaaf haa ta'u, yoo khayrii yaaddu Rabbumaaf haa ta'u, yoo liqeessitu Rabbumaaf haa ta'u, yoo sadaqattu fuula Rabbii barbaadu haa ta'u, maqaa gaarii barbaaduu hin tahin. Yoo qaraasiftu fuula Rabbii ta'uu haa ta'u. Yoowas barakaa sii godhatti jechuu bar. Kanaaf agartee laa tuxsin ihsaanan, tola tokkon oolin, ka ooltu yoo taate, turiidu afdala minhu, ka irra caalaa sii deebisanu ta'uu yaadaa hin oolin, Rabbumaaf jecha ooli malee. Fi haadhihi duniyaa, duniyaatti tola ooluu keessatti. Amma al-aayatul akhiira, aayanni boodaa kun immoo, fa ashaara fiihaa, gartee ni mul'ise achi keessatti, maa yalhaquhu min adhaa qawmihi, adhaa qawmiin isaanii isaanitti fiduu jiraattu, nabiyyummaaf rasuulummaa isaanii kana liqimsanii hin fudhanne, azaaba itti fidanii rasuula Rabbiitti. Hiina yufaariquhum fiddiini, hoggu gartanii amantaa isaanii ka jaahilummaa sanarraa buqqa'aatii Rabbitti as deebi'aa jedhaniin sana. Wayaquuma bida'watihim ila Allaahi wahdahu, tokkichummaa Rabbiitti hoggu rasuulli waamuu deeman sana itti kaatee miti ummanni. Kanaaf Rabbiin gorsa kenneefi, walirabbika fasbir, Rabbuma keetti obsi, isumatti sabbarii, khayrii guddaan si dura jira, abshirii jedha Rabbiin guddaan. Subhaanallah. Alhamdulillahi ala fadlillahi wa minnatillahi wa barakatillahi wa rahmatillahi, falaka alhamdu rabbi ya ilahi. Alhamdulillahi, alhamdulillah. هذا وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وجزاكم الله خير.